galtee qe'een bari. Maali gaari immoo sababa kee fiddee dhuftee qe'ee? Uumaa rakkinni hin jiru maal goona? Maal immoo samoona kana irratti arganne boqonne maal akkanaa kun immoo iyya isaaniitiin qe'eetti galanii. Maalo maalo gooftaa ko mee taa amma waan isaan laalla. Maali akkana? Maal waan laata? Maali dhareen nuti? Maal waan laata? Garsi qe'ee namicha biyya nu balleechi maal laata? Maal godhe? Qabame ijoollee kana. Qabamte ishiin. Qabamte ishiin. Maal qabama? Maali qabama? Ati immoo maali qabama? Aadaa maal maal ta'e? Namichi qe'ee na fafeechi qe'ee na balleechi awwaala na dhowwee maal taatan? Hin qabame ree dhibba kana. Maali maal godhe awwaala? Wachuu! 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 Maal ta'e ree waan? Namichi qe'ee na fafeechi siin jedha gooftaa koo. Ijoolleen albaasii moo? Maal maal Utuu biyya namitti wajjin rakkatu maal gochuu mistira koo gadi baasa. Maal ta'e? Qe'ee na xuraa'ee siin jedha ani Maal silaayee. ta'e? Wachuu namichi waan malee ta'e gadi goota. Maal ta'e dubbattu? Maal dubbata namichi beekte ta'e gadi. Qe'ee kana si hawaasaa. Abee. Maali gurbaa? Gabaan ba'u jedheen ture. Maal taate kana taate gurbaa? Ani immoo Eh? akka dursan ta'uu waan nan barbaachisneef inni kun immoo dhugaa ta'uu isaa. Akki dura akka maali? Maali wajjin kamaa gaddaate? Kanaafan ta'e. Kanaafan ta'e. Maalo Maal si kolfaa gurbaa? Kaase! Maalo maalo maalo. Ana siin jedhuani. Hin kolfaa gurbaa. Kinooti haadhu dhugaa biyyeen haadha koo haadhu. Haadhu ganzaba kiyyaa nan kaffala. Maali Karaa abbaan daakkaa isaa haadhu. Birriin isoo malee isaatu na fide. Isan na fide natu birrii fide. Gab jedhi. Haadhu haadhu haadhu. Na gaafadhu na gaafadhu na gaafadhu ni keessa. Dhageessa. Amma boru ganama idirii irratti kottu. Waan tokko dubbadhu ee. Tole. Yoomina albaata dirtanyoota fillee warra afooshatiif illee toleere boru ganama idirii irratti kottu. Ati si safaana kottu boru idirii irratti. Badhaasa. Tole. Adaraa adaraa ayyaana abbaa keetii adaraa qe'ee keetii kunoon adaraa adaraa horii keetii gurbaa gurbaa adaraa waaqa adaraa waaqa. Maaloo maal akkina maaloo akkas hin jedhin. Adaraa waaqa adaraa jannata abbaa keetii adaraa ayyaana abbaa keetii. Maaloo akkas hin jedhin. Deebi taareen maqaa maaloo waan godhuun dhabe badhaasa maaloo. Hin deebi'u ani. Hin deebitu? Ee. Eh. Urkusitti hin deebitu akkitti deebitu jira. Homaa Urkusi. akkasi hin Eh. Ela deebi'u. hadda du'e beekta? Akka durii ta'ee jira. Gaashiree gootan waasa akkamii? Maal maal keessa deemtee too maal jetta? Ani Maal gootan? Dhageessa irratti haa dhufuudha. Yaay! Kanadha bakka nuti. Maaliif namicha akkanatti nu miidhu kun namicha akkatti amantii hin taane biyya keenya keessa fide saba kana walitti buusudha. Iddoo hin taane isin geessudha. Isin gidduutti mul'ate kana immoo nuti maal goona afoosha keenya keessa haquu bichaadha bakka kanuma beeku. Kunoo amma gama jira hoo gama as ga'e kunoo amma isa eegaa irraa amma ammaatti isuma eegna bakka kanuma. Isin walii galtuu miti jedhan. Ee bakka akkanadha. Maaliif amantiin jirretu biyya keenya seena? Ee haadhuuf amma hin eegnu kunoo gama ga'e. Maal qaba immoo dafeetu as deeme isayyuu gaarii godhee. Amma maammiruuffaan kaaniitoo nuuf haa eenyu jedhan. Waan jedhan hoo qabaatan. Ana beekna bakka. Wanta nani jedhu uummata. Namicha kana sabakaa gubaa keessatti garuu ani bulchiisaa achitti akka inni ari'amu achi nan godha. Sinis as keessa iddirii kana keessaa akka isa haqxan, as keessaa akka isa balleessitan, deebee horii isaatirree hoo du'e akka hin kaafne, horii isaa raaree hoo dhaqe raaree keessaa akka hin baafne, innirree waa tokko hoo ta'ee hoo dhibame halgaa tokkoon fuutanii mana yaalaa akka hin geessine. Kanaaf kanan sinitti himu. Kanaafuu namittiin tun hoo duute caakkatti hawaalamtu malee nu birattis hin hawaalamtu. Hamma garuu as ga'eedhanii yoo danda'ame hin gorsinaa lakkii hin danda'amu hoo jedhe waan fedha isaa kaa'inumti haa maraxatu. Ani kana bichaan siniin jedha. Sirriidha kana. Sirriidha kana. Harka keessa walitti rukutaati abboo kana fudhanne jedha. Maali kun tikikkiliidha. Ee bakka kana. Amma barreessaan keenya ol jedhee waan tokko haa jedhu namicha hin makkara. Ani kanaan ani jedhu yaa qamuudha. Uummanni irratti walii galeera. Namichi kun afooshaa keenya keessa taa'uu hin qabu. Haa qamuudhaan wanti ani jedhu gama kiyya. Bakka maqaan isaa as gubbaarraa afooshaa keenyarraa afooshaa maaramiiti irraa haa qamu. Irratti walii galtu miti? Akka inni haqamu. Walii Bakka galla. isintu walii galee walii galtee keessanii namicha kana maqaa isaa ammaa jammarree hin haqna. Yoo garuu maqaan kee jira maal ittiin kan hinoo hinoo kaasee maal maqaan kee ilaali jira siimoti siimoti nun jeeqiin kaa ishee gosh gosh kaasu achuma turi achuma turi kaasu. Ee bakka kanuma Inda'um namichi kun akka namicha kanaa maraatudha. Kaayyoon nuti. Kanuma. Odoo maraate iyyuu. Mee Maaliif beekan hin yoo. dhufne amma amma? Maaliif hin dhufne? Mee ammasitti beekan waa jedhan kaafe inni maal goonaa miti. Haa dhufu hin eega. Mee waan jettan qabdu garuu kunoo nu gidduu jiru. Gooftaan nu gidduu jiru. Mee gooftaan waan jedhan haa jedhan. nu jalaa makiin makamin achuma si si achuma taa'i. Hin ta'u achi taa'i nama na daraa seeraa. Uummanni sirraa gaafii qaba. Uummanni waa si haa gaafatuuf akkasuma ta'a. Waan tokko bichaa deebii akka nuu kennituun barbaadaan. Innis maal inni afooshaa kana keessa akka wajjin hin teenye uummanni amantaa kana yoo dhiiste malee hin danda'amu. Kanaaf amma akkami ati kaayyoo kee jijjiirtee gara keenyatti deebita moo haaluma kanaan itti fufta? Erga carraa naa kennitanii ani jecha isin jecha kana gunkumatti guutumaan guututti fudhadha. Jechi kee hin deebi'uudha ka. Ani jireenya koo kan durii beektu. Kanaaf isarraa nama kan na godhe akka namaatitti dhaabbadhee akkan deemu kan na godhe isa jiraataa ta'e teessoo isaarra kan taa'an gooftaa keenya Yesuus Kiristoos kan gargar kan na baasu jedhe. Amma waa'ee isaa nuti sabbakoo odoo hin taane deebitamoo hin deebituudha jecha Waan gabaabaa. tokko waan dubbadhu jira maa bara. Wanni isin hin jedhu oolan deebi'atte saba kanatti makamitoo deebi. Sin xammaqaa sin cuubaa. Wannan farankaa gazaba si gaafadhu hin jiru kunoo fuuldura uummata kana fuulduratti qaalis si fangala. Gazaba sirraa fudhadhu kootu cuubbame. Hin barbaadu hin deebi'u. Uummanni irratti walii haa galu. Abboo bakka nu jeeqni amma ergaa hin deebi'u jettee dhiisi. Anuma kaa wanti isin hin jedhu. Kanuma Yesuus gargar kan na baasu tokko. Obbo Badhaasaa jedhu karraa kaasee afooshaa maaramii keessaa haqameera. Saba fuulduratti odoo ilaalu sarara ta'e. Harka waliin reebdu isin hoggaan eenyu jedhe. Bakka. Obbo Badhaasaa jiruu har'aa kaasee afooshaa maaramii kan naannoo keenyatti argamu irra maqaansaa haqameedha. Bakka. Irratti walii gala. Bakka akkaan walii wanti si barbaanne ibsa kana. Kanumaa beenu gali gadi deema. Amma jaarsi biyyaa ina baarraa namichi kun immoo biyya keenya irraa gadi lakkisa. Namicha kana waaqni qe'eesaarraa isaa kaasu. Horii isaarraa isaa kaasu. Eessaa nagaan argatin. Daa'imni isaa guddatin. Jilba ol jettee qabatiniin. Waaqni isaa gogsu. Biyya kanarraa isaa kaasu. Egaa gadaan gabbina. Itti nu haa dabalan isaan. Egaa kaa yaa sabannana ani wantan dubbadhu wantan biraan qaba. Jaarsi biyyaa ol jedhee too malkaa waamee tulluu waamee qaallicha qaallitti waamee too akka lafa kanarraa buqqa'u akka nu abaaruun jedha. Anis immoo billaa kootiin abidda kootiin amman mana isaa seenee mana isaa diigaa amma jaarsi biyyaa ol jedhaa too nu abaara. Kanadha. Kanuman dubbadhaan fixay. Egaa kan isin jettan tolaadha tolaan nu haa ga'u. Hamaan namicha kana haa ga'u. Waaqni odaa nabee waaqni Oromoo gadi isaa haa galabbatu. Hulluun gadi isaa haa galabbatu. Abdaariin gadi isaa haa galabbatu. Horii isaan hin dagaaginiin hin horiin. Ilboo isaa sanyii isaa lafa kanarraa isaa haa kaasu. Haa kaasu. Egaa kaa gadaan gabbina. Gabbisi waa. Bakka eenyu jedha harka keessa walitti rukutaa kana. Amma gara mana mana keessanii deemadha. Afooyni. Otoo hin deemin dur ishii wanti gaafannu jira amma. Ishii wanti gaafannu Haati manaa jirti. Ee jirti jirti jirti. Hin gaafanne. Waan tokko bichaas hin jenna nuti. Kunoo uummanni kun walii gale isa kana jedhani ati namicha kana wajjin hin jiraattamoo akkamidha miti ree gaafin qabnu uummannis kanuma qaba. Kanuma nuu deebisi. Nan jiraadhaa namichuma faana jiraadha walte ishiinis afoosha kana keessaa bahuu qabdi. Lakki immoo jiraadhu ani akkuma isin jiraattanitti tan jiraadha namicha kana gadi lakkiseen baha hoo jette afooshaa keessaa jiraattu homaa rakkinni hin jiru. Rakkinni wanti ishee irra ga'u hin jiru. Kanuma. Isa kana deebii nuu kenni. Jiraanis. Ishi. Birri saba kaa gubaa'ee kaffaladhu ati. Kottu bataskaanas tasaagal bataskaanas dhungadhu. Uummata kana keessa hin bahin. Inni yoo si gate obboleettiitu ati yoo inni saree ta'e ajjiin saree hin ta'in ati. Ati iddiri kana keessa isa akka sin haqne kana bichaan daraa siin jedha. Kanumadha ati amma maal sii kenni ka? Ayi ani baay'eetu isinuma wajjin jiraachuu naa wayya lakki nan deema. Amma kaa namicha wajjin hin jiraadhudha ka? Nan deema lakki nan deema. Bakka kanuma ka maal jedhamu? Waan qabdu tokko tokkoon gatii bahi da'umi urkusiidha isaa samaa. Haala inni tabalaa shechee maali? Waan tokko farankaa guddaa qabattee hin bahin. Karaarallee teechee kadhattee fudhachuu si wayya malee inni bakka amma camaallaqsiise homaa wanti bu'aa qabu hin jiru miin isaa. Sirri. Midhaan masaatu hin nyaatin mana sanii eenyu Nan hojjetu. deema. Kana wanti nuyi si gorsinu irra guddaan. Kanuma dubbanna kanti. Amma finneerraa hundumti keessanuu kaatanii gara jiruu jiruu keessanii deemadhaadha. Afoo sharranaaf hin guyyaa waamamtanii. Ishiin wanti waa kennitu. Kana gara mana gara mana mana keessa galu deemuu dandeessa eessuma kana. Haasi galuu dandeessa gala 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 kana. Maaloo gooftaa ko, maaloo gooftaa ko. Maaloo gooftaa ko, gatuma namicha tokkichaa kan akka ta'e jiraatu dhagaani mana kana keessa. Wayyo gudii, wayyo gudii, wayyo gudii namni na xireeffatee, namni na xireeffatee. Siibe. Kanaaf kaayyoo qabda. Yaa Dhuftee tola ishee. dhufe kaa'ee dhufe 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 ani dhufe. Anas sin jedha amma sin gaafadha. Waan tokkicha bicha, waan tokkicha bicha si gaafadha. In deebita moo hin deebitu waan silaa aboosha irratti jedhe silaa dhageeche. In deebita moo hin deebitu. Maqaan keetis achirraa qabeera. Uumaa bakka isaaniin alaatu uummataan ala bakka si ga'e yankee. Waan sin galle. In deebita moo hin deebitu amma. Waan sin galle tokko qabda. Ani garuu sitti himu ani waaqayyo irraa kan gargar na baasu hin jiru. Isa situ beeka, situ beeka, isa situ beeka. In deebita moo hin deebitu? Ani moo Ee. Iyyasuus irraa kan gargar na baasu hin jiru. In deebitu miti. Akka gootu ka'e. Kanaan booda akka abbaa manaatittis akka haadha manaatittis jiraatu siifan deemaan. Haati manaa koossi haadha manaan biraan qabu. ani. Siifan deema. In deebitu miti. Tola ishee hin Sirriidha. Wanta gosi na